media network base reporter tenta Cairo radage loltooti Somalia waran Tigray keessa tirmaachuu raga qabaa jedhe dhaabbati biyyoota gamtoomanii yookaan United Nations du president IT Jovenel Moise tifaad warri sagiifti dure Martina Maria Antana Moise ordofe poolisoonni hidhattoota nam khanijjeesanii waladhu jiru jedhan gameessi gan 53 Jovenel rasaas 12 tumamee giljeefameen duuba aati warri isaallee lubbuu dhabuu dubbatamaa oduu ala keessaa dhaaffilanne jeer adoolessa sagal barkum lamaaf 21 guyyaan jimaata guutuun oduu tana kunooti. Ashamar kafune dawatota OMN oduwan saati kana qabanne dhiyaannee jirra oduwan saati kana Abrahaam Birrutu sinitti himama. Mariin hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa gara gamtaa Afrikaatti akka deebi'u walgahii mana marii nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti waliigalamee jira. Ministeerri bishaanii jallisii fi enerjii Itoophiyaa Dr. Silashii Baqqalee piroojeektii annisaa elektirisiitii maddisiisuu ijaaraa jirra malee nuukilarii gabbisaa hin jirru jechuudhaan durbichi sadarkaa mana maree nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii ga'uu akka hin malle sadarkaa sanatti dubbatanii jiranii gabaasii dabalataa ittaanee dhiyaata. Projektiin guddichi laga Abbayyaa projektii waggoota 10 ijaaramaa jiru. Projektii guddichi Afrikaa keessaa hiriyaan qabne jedhame kun annisaa meegaawaatii 6,000 caalu maddisiisuuf oolu bara jalqabamee kaasee Finfinnee, Kaartumii fi Kaayiroo gidduu madda takaaroo ture. Projektiin doolaara biiliyoona 4 waggoota 7tti xumurama jedhamee karoorfame saboota siyaasaa fi dadhabbina raawwachiisummaatiin harkifatee bara darbee bishaan guutuun eegalame. Masriin projektiin kun yaa'a bishaan laga Abbayyaa irratti dhiibbaa uuma jechuun Sudaan waliin ta'uun dubbii hidha haaromsaa Niiwuyoork mana marii dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin gaan. Maaliif dubbiin achi geesse ka jedhu gaaffii lammiilee Itoophiyaati. Dubbiin akkana lagi Abbayyaa biyyoota 11 keessa yaa'uudhaan galaana Meeditiraaniyaanii dhaqa. Bishaan lagichaa keessaa harki 85 Itoophiyaa keessaa madda. Waliigaltee bara 1959 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti godhame bu'uura godhachuudhaan Egypt qooda bishaanii waggaa keessaa kibiik meetirii biiliyoona 55 tuqaashan Sudaan immoo biiliyoona 18 tuqaashan qabu. Akka waliigaltee kanaatti biyyoonni biroo lagi Abbayyaa keessa yaa'u homaa qooda hin qaban. Waliigalteen bara faranjootaa 1959 isaan hin ilaallatu jechuudha. Ijoon atakaaroo piroojeektii Itoophiyaan ijaaraa jirtu ilaalchisee deemaa jiru. Kuusaan bishaanii hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa kun yeroo hagamii keessatti guutamuu qabaa fi bishaan hagamiitu biyyoota piroojeektichaa gadi jiraniif gallakkifamaa kan jedhudha. Kun sodaa gogiinsaa biyyoonni piroojeektichaa gadi jiran qaban irraa madda. Yaaddoon Masrii maali? Uummanni Masrii miiliyoona 100 caalee jira. Masriin bishaan harka 90 ta'u laga Naayil irraa argatti. Biyyi gammoojjii keessaatuun ammumaa hanqinni bishaanii ishii mudachaa akka jiru himama. Kana hordofee hongeen bara 1970 fi 80 keessa ishee mudatee akka hin mudanne yaaddoo qabdi. Kanaaf Itoophiyaan bishaan kana suutaa akka guutu wabii akka nuuf ta'u waliigaltee dirqisiisaa wabii bishaanii akka nuuf mallatteessitu jechuudhaan dubbii samiin dhoofte. Dubbiin bishaan kanaas nuuf dubbii jiraachuuf jiraachuu dhabuutii jedhu warri Misrii. Itoophiyaan gama isheetii maal jechaa jirti? Itoophiyaan nuti biyya uummata miiliyoona 110ti. Waliigalteen bara 1959 kan Itoophiyaan keessa hin jirre waliigaltee gita bittootaa yookiin koloniyaal tiriitii sanaaf bitamuu hin dandeenyu jetti. Waliigalteen sun dantaa Ijiptii fi Sudaan malee kan Itoophiyaa kabachiisuu akka hin dandeenye irra deddeebiin ibsamaa ture. Kuusaa bishaanii piroojeektichaa waggoota 2 haga 3 keessatti guutuuf kan yaadne turre yaaddoo Misrii hir'isuuf jecha waggoota 4 haga 7 keessatti guutuuf karoorsuu ibsa mootummaan Itoophiyaa. Kan maleellee misoomni anniisaa elektiriikii immoo akkaan uummata keenyaaf murteessaadha jetti Itoophiyaan. Sudaan rakkoon hanqina bishaanii isheef yaaddoo miti. Garuu piroojeektiin Itoophiyaan ijaaraa jirtu hidha anniisaa ishee kan laga Naayil irratti ijaarame na jalaa miidha jedhu yaaddoon ishee. Kun immoo daangaa Itoophiyaa irratti piroojeektii argamu. Kanaaf marsaa lammeessoof piroojeekticha osoo hin guunne odeeffannoo gahaa waa'ee piroojeektii kanaa naa qoodaa dhiibbaa isaa baruu fi rakkoo dhufuuf of qopheessuuf akkana fayyadu jetti. Dhimma kanneen irratti marii fi jaarsummaan marsaa hedduuf godhame. Jaarsummaan Waashingtan akkanumallee Kinshaasaa biyyoota sadan waliigalchuu hin dandeenye. Jaarsummaan karaa gamtaa Afrikaan xumuramuu danda'an ejjennoo Itoophiyaati. Masrii fi Sudaan jaarsummaan kun mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti haadhumu jedhu. Masrii fi Sudaan hojii dippiloomaasiin caalmaa argachuudhaan dubbiin Niiwuyoork gahe. Marii kanaan Yuunaayitid Isteet, Raashiyaa, Indiyaa fi Chaayinaa dabalatee biyyoonni miseensa dhaabbataa mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii hundi isaanii ejjennoo Itoophiyaa ka dubbiin piroojeektii kanaa gamtaa Afrikaatti ilaalamuu qaba jedhu deeggaruu dubbatan.
Keeniyaa dabalatee biyyoonni miseensa dhaabbataa hin ta'in illee ejjennoo faallaa Misrii fi Sudaan qabatan. Waltajjii New York kan mana maree dhaabbata mootummoota gamtoomanii kanarratti dubbiin ministeera bishaanii jallisii fi inerjii Itoophiyaa Dr. Injiinar Silashii Baqqala dhimmi piroojeektii kanaa sadarkaa mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti dhufuu hin malu ka jedhu ajandaa ta'e. Kun atakaaroo biyyoota Afrikaa gidduutti deemaa jiru waan ta'eef furmaan isaas Afrikaadhuma keessatti xumuramuu qabaa jedhan Dr. Injiinar Silashii Baqqala. Perhaps I'm the first water minister addressing the August body on hydroelectric dam that is under scrutiny in the unprecedented and unfair manner here at Security Council. Ani ministeera bishaanii yeroo jalqabaatiif mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti waa'ee hidha bishaanii dubbate ta'uun koon oolu. Dubbichi as ga'uun irraan turre. Sababa kanaan yeroo mana marii kanaallee gubuu hin feene. Haa ta'uuti kaayyoo piroojeektii kanaa dubbannee jirra. Piroojeektii hidha bishaanii ijaaraa jirra malee niikuleerii gabbisaa hin jiru. Kun Afrikaafis ta'e addunyaaf haaraa miti. Muuxannoo baay'eetu jira. Nuyi riizarvaarii yookiin kuusa bishaanii tarbaayinii rukutee darbu kan ijaaraa jirru. Bishaan immoo tarbaayinii erga rukutee booda yaa'insa isaa itti fufa. Piroojeektichi kan lammiilee Itoophiyaa maraati. Ibsaa lammiilee miiliyoona 65 dukkana keessaa baasu maddisiisna. Piroojeektii imimmaanii fi dafqa lammiilee Itoophiyaatis jedhan ministirichi. Kun ajandaa kana gara gamtaa Afrikaatti as deebisuu qofa osoo hin taane Itoophiyaan marii kana mo'achuu mul'isa. Kaaba Oromiyaa Walloo keessatti lolatti badarbe poolisoota humna addaa naannoo Amaaraatiin hawaasa irratti banamee wal qabatee abbootiin warraa kuma hedduu manneen jireenyaa dura gubatee yeroo ammaa mana malee jiru. Keessumaa hawaasi aanaa Jillee Dhummuu ganda Wasan Qurqur jedhamuun beekamu jiraatan gargaarsi argatan homaa akka hin jirre komattuu Faayizaa Eliyaas garas bilbiluudhaan gabaasa lataa qindeessiteerti. Kaaba Oromiyaa Walloo keessatti lolatti badarbe poolisoota humna addaa naannoo Amaaraatiin hawaasa irratti banameen wal qabatee abbootiin warraa lakkoofsaan hedduu ta'an kanneen manneen jireenyaa duraa gubate yeroo ammaa rakkoo hamaa keessa jiraachuu OMN itti himani. Keessumattuu hawaasni aanaa Jillee Dhummuu ganda Wasan Qurqur jedhamuun beekamu keessa jiraatan gargaarsi argatan homaa kan hin jirre ta'uu komatu. Hawaasni aanichaa waqtiin gannatoon cinatti rooba gannaa kanaan miidhamnee jirraa jiru rakkoon irra gahaa jirtu qaama itti iyyannu dhabneeti jirra. Akkasuma haalli nageenyaa si addeessaadhaa jiru jiraattonni aanichaa erga mootummaan naannoo Amaaraa dhalattoota Oromoo Walloo irratti lola banee jalqabee hamma ammaatti ji'oota 5 ol lakkoofsisnee jirra kan jiran jiraattonni aanichaa OMN dubbise. Battala lolli gaggeeffamaa turetti namoonni hedduunis lubbuu isaanii dhabuu himani. Gareen ammoo qe'ee isaanii irraa humnaan burqifamaniiti jiru. Qabeenya hedduunis barbadaa'eeti jira jedhan. Hagi furmaata argachuun silaa barbaachisu jechuudha. Suni deeggarsi gamaa nutti hin hafne Oromoon bal'oon haa galatoomtu kalama qabu takka ofirraa baasee nuuf kenna. Shagartee midhaan shaamaa takkaadhaa qabu walakkaa nuuf laatee walakkaa hambifachaa. Haga har'aa hafneerraa ganna kanaas ni baana gama kanaan jechuudha. Amma rakkoon guddoon harkaanu qabdu uummanni keenya anaannawan ani jiru akka ganda Wasan Qurqurutti jiruu fi akkasuma iddoowwan garagaraatti onni isaadhaa irraa gubateetiin jiru rakkoo guddoodhaaf saaxilamaa jiran jechuudha. Jiraattonni aanaa Jillee Dhummuu hawaasni Oromoo idil addunyaa kanneen biyyoota alaa fi keessa jiraatan deeggarsi isaan nuuf taasisan hamma ta'e tokko nu dhaqqabeeti jiraa jiru. Ta'us garuu haala barbaadameen waliin geenye waan ta'eef abbootiin warraa harki caalaan daa'imman isaaniitii waliin dararamaa jiraachuu Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himani. Mootummaan lola godinicha keessatti gaggeeffamaa jiru hamma ta'e qabbaneessine jechuun rakkoo hawaasa Walloo mudachaa jiru moggaatti dhiisee jira jechuun komatu. Odeeffannoo birootiin achuma aanaa Jillee Dhummuugaatti halkan dheengaddaa konkolaattonni humna addaa fi baasaa gurguddaa waliigalatti 40 ta'an keessaa tokko qilee seenuun miseensonni humna addaa 3 battalumatti yoo du'an kanneen 23 ga'an ammoo miidhaan cimaan irra gahuun beekamee jira. Bulchiinsa magaalaa Buraayyuu keessatti dabballoonni mootummaa humnoota tikaa waliin manneen namootarra deemuudhaan birrii biqiltuu itti dhaabnu fidaa jechuun uummata rakkisaa jiraachuu odeeffanneeti jira. Naimaa Umar garas bilbiltee gabaasa bataa qindeessiteerti. Godina addaa naannoo Finfinnee bulchiinsa magaalaa Buraayyuu ganda Gafarsaa naannootti dabballoonni mootummaa humnoota tikaa wajjin manneen namootarra deemuudhaan
birrii biqiltuu ittiin dhaabnu fidaa jechuun uummata dararaa jiraachuun gabaafame. Uummanni magaalattii ammoo yeroo hayyoonni Oromoo mana hidhaa keessatti dararamaa jiranii fi ilmaan Oromoo Oromiyaa iddoo garagaraatti adamfamaa ajjeefamaa jiran kanatti mootummaan nuti maallaqaan tumsinu hin jiru jechuun diddaa agarsiisaa jiru jira. Jiraataan naannicharraa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork bilbilaan dubbise kun uummata Oromoo hundaaf fakkeenya tahuu qaba kan jedhu jiraataan bulchiinsa magaalaa Burraayyuu Oromoo mootummaa eenyummaa isaa balleessuuf karoorfatee adeemaa jiru kana ajaja inni gadi kennu hunda tole je'ee fudhachuu manna diddaa agarsiisuun tokkummaan ka'ee falmachuun murna kana xumura itti gochuu qabaa ja'ani. Yeroo ammaa kanatti bulchiinsa magaalaa Burraayyuutti qeerroowwan sabboonummaa qabanii fi namoonni quuqama sabaa qaban hedduun ukkaanfamanii dhabamsiifamaa jiru. Akkasuma gochoonni fokkisoon uummanni hin jaalanne hedduun Oromiyaa guutuutti raawwatamaa jiru. Faallaa kanaa garuu uummata fedhinnaa isaa guutuu dadhabe kana gadi bahee maallaqa kadhachuun mootummaa kanaa kuni kufaatii isaa ifatti agarsiisaa kan jirudha. Uummanni Oromoo ajaja fudhachuu diduun walgahicharrattis hirmaachuu diduun diddaa agarsiisaa jira. Kun tarkaanfii gaariidha kan jedhu qeerroon Burraayyuu qeerroon Burraayyuu irraa dubbifne Oromoon carraa kanatti fayyadamee garayyuunuu finciluun mootummaa kana ofirraa kaasuu qabaa jee. Bulchiinsa magaalaa Burraayyuu ganda Gafarsaa Noonnoo yookiin Ashwaa Meedaa jedhamuun beekamu keessatti ergamtoonni mootummaa namaarra deemuudhaan mana nama dhuunfaa barrii isaa reebuudhaan birrii kennaadhaa birrii ittiin biqiltuu dhaabnee biqiltuu dhaabsinu jedhanii manarra deemanii hamma birrii gaafachaatii jiru. Uummanni garuu yaa ta'u malee mootummaan naftanyaa kun sirni inni ittiin deemaa jiru kufaatii isaa kana uummatatti gadi baasee agarsiisaa kan jiru. Uummannis waan argaa jirudha. Waan ittiin waan tokko socho'u dhabnaan amma uummatarra deemee kadhannaa kana manarra deemee birrii uummatarraa funaanee uummata burjaajessuu kan barbaadu. Uummanni immoo sa'aatii inni itti uummata isaa hidhaa keessaa baasee uummata nagaa ajjeesaa hayyoota hidhaa keessaa iddootti deeman irree dhaabamaa jiran kanatti har'a uummanni Oromoo wal bira dhaabachuu qaba malee mootummaa naftanyaa afaan qawweetiin uummata Oromoo jilbiiffachiisa jedhee itti deemaa jiru kana gargaaruu waan hin qabneef egaa yaa ta'u malee walgahii kamiyyuu irratti turre uummanni Oromoo hirmaachuu dideera. Kanaaf waan baay'ee nama boonsudha. Uummanni Oromoo amma sa'aatii kanatti wanti inni irra jiru diddaa agarsiisaa jira. Fincila ammoo kan nutti hafu waan ta'eef fincilee tokkummaa isaatiin mootummaa mataa isaatiin gad dhaabachuu qaba. Gabaasni dhaabbata mootummoota gamtoomanii loltoonni Somaaliyaa waraana Tigraay keessatti hirmaachuu isaanii mul'iseeti jira. Gabaasa haaraa kanarratti Faayisaa Iliyaas oduu qindeessite. Gabaasni dhaabbata biyyoota gamtoomanii loltoonni Somaaliyaa waraana Tigraay keessatti hirmaachuu isaanii mul'ise. Dhaabbata biyyoota gamtoomanitti manni maree mirgoota namoomaa gabaasa haaraa ifa taasise. Loltoonni Somaaliyaa loltoota Eertiraa waliin ta'uun waraana Itoophiyaa tumsanii lola Tigraay keessatti seeraan ala qooda fudhachaa turaniiti jiru jira. Ibsi haaraan beekuun loltoonni Somaaliyaa leenjii biyya Eertiraa turan adda durummaa lolicha keessaa qooda fudhachuu fi aksumitti mul'achuu isaanii ragaalee amanamuun dabaalee eeree jira. Mootummaan federaalaa Somaaliyaa loltoonni Somaaliyaa waraana kana keessatti qooda hin fudhanne dhimmichi dhimma keessoo Itoophiyaa fi Eertiraati jechuun gochicha haalaa turuun isaanii yaadatama. Akka heeraa biyya Somaaliyaatti loltoonni Somaaliyaa osoo paarlaamaan biyyattii hin raggaasisin waraana biyyoota alaa keessatti gaggeeffaman keessaa qooda fudhachuu hin danda'an. Haa ta'u malee loltoonni biyyattii lola Tigraay keessatti akka qooda fudhatan paarlaamaa biyyattiitiif gaafiin dhiyaatee raggee hin jiru. Kun ammoo pirezidaantii biyyattii Mohaammed Abdullaahi Farmaajo irratti gaafii jabaa kan hordofsiisudha. Lola Tigraayitti ta'een kumaatamni ajjeefamanii lammiileen miliyoona lamatti tilmaamaman ammoo qeerraa buqqaafamu ragaaleen garaagaraa ni mul'isu. Kana malees dirqiin gudeeduu fi ajjechaa suukanneessaa dabalatee sarbamiinsi mirga namoomaa yakka waraanaatiin himachiisuuf danda'an lammiilee nagaa irratti raawwatamu jaarmiyaalee mirga namoomaa wabeeffachuun raadiyoon Friends International gabaaseeti jira. Gabaasa maddeen alaatiin xumurraa ajjeefamuu pireezidantii Haayitii Jovenel Mo'is hordofee magaalaa Poort-au-Prince keessatti lolli qawwee poolisoota fi namoota
ajjechaa raawwachuu shakkaman gidduutti jabaate jedhame. Warra ajjechaa kana shakkaman keessaa afur ajjeefamuun lama immoo qabamuu hoogganaan poolisii biyyattii Liyoons Chaarles BBC'tti himee jira. Haayitiitti labsii muddamaa 7 labsamuun namooti akka manaa hin baane dhorkamutu dubbatama. Guyyoo Waariyoo gabaasa maddeen garaagaraa qindeessee jira. Police announced overnight that they had killed 4 of the presumed assassins and captured 2 others. Du Presidente Haiti Jovenel Moise tifad warri sagifti dure Martina Maria Ordofe bi karibani lolli qawwee poolisootaaf warnan fixiituu jabaatetti fufu BBC'n gabaas. Hidhattooti meeshaalee waraana jajjaboo qabaachuun isaanii dubbata. Muummaan Pirezidaanticha Katullu Bagaal Port au Prince argam dhaqanii haleella bananiin gameessi siyaasaa kan ijjeessu isaanii dubbata. Qorata dhimmi harka Kaarli Heenari Deestii waabeeffachuun gaazexaan Noovelist jedhama akka gabaaseet Pirezidaantichi rasaas 12tiin tumamee ajjeefame. Haati warri isaa ta'u umrii 47 Moise Martin Moise dhukaas banamee miidhamtee gara Florida geeffamteen duub lubbuu dhabusii Aljazeeraan barreesse. Muummee ministeera biyyattii ta'uu yeroof Hamuudam Claudia Joseph ajjeecha bulchaa kanaatiin duub Hayitiin naasu jabdu kee jiraachuu ragabaa. Shiftaa yookaan maafiyaan nam kan galaafate jalqabolla weeraruun Pirezidaantichaaf warri safeet hojjattooti isaanii lamarkaaf miil walti dhuun ijoolleen isaanii sadeen immoo kuta ciisicha keessa riphuun lubbuun hafan haadhaaf abbaa warraalli galaafatte waajjira pirezidaantichaatiif kuta ciisichi isaanii saamti yoo poolisoonni reebanii achiin ba'aniyyuu reeffii abba Mooyisee dhiigaan laaqamuun dugdaan jiga ciisu qorattootii akka dubbaat. The country's interim prime minister says the killing happened when a group of unidentified men attacked the home in Ammi jecha Jovenel Moise Portaan Prince taanse magaalicha keessa lolli qawwee poolisootaaf namoota war hangatuun shakkaman jidduu jabaate dhufuutti odeeffama. Hoogganaan poolisii biyyattii Liyoon Chaarles hangammaa war kan keessa shakkamtoota 4 ajjeefamuun lamaan isaanii immoo hidhamuu midiyaate. Taatullee warri hangammaa to'annoo seera jalin galii waan jiraniif adamsuun itti fufaa jedha. Hoogganaan poolisii kun irbuusuun akka jedhu shakkamtooti akkasuun qaqqabsiisan. Poolisoota sadiillee nu jala qabuun eegittiin da'eeffachaa turaniin duuba harkabaaf shakkamtooti kun hin qabamu yookaan mijjeefamu. Jiraattooti man keessan qofa gadi hin bayinaan erga poolisii ministeerri muummee Hayitii haaraa hidhattooti haleela qaqqabsiisan ergamtoota ormaan qacaraman kanneen afaan Ispaanishii fi Ingiliif dubbatanii yommuu jedhu ministeerri koominikeeshinii biyyattii lammiileen Hayitiilleen shakkamtoota haleela kan banan kee jiraachuu isaanii midiyaate viidiyoo orbees cabsa waraana kanaan booda gad lakkifamteen hidhattooti meeshaa waraana jajjaba hidhataniif uffata gurraacha uffatan balbalman jireenya pirezidaanticha dur dhaabbachuun afaan Ingilifaatiin akkan jedhan. In order to get past security guards. I said kneel down to all of you. Tokkochi keessanillee aduna finjilbiifadha jechuu isaaniiti. Ajjeecha bulcha kanaa taanseduu biyyattiin labsii yeroo muddama 7 turtii labsaamtu. Hooggantooti biyyoota addunyaa hedduun ajjeecha dhaqqab kan balaaleffachuu irratti argama. Manni marii tasgabbii dhaabbata biyyoota gamtoomanii ajjeecha pirezidaanti Mooyisee dhaqqab balaaleffachuun gartuun